Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaamu ala rasulillah. Amma ba'd. Ilmi namaa niyyaa isaaniitti irratti kaafamanii jiran guyyaa qiyaamaa. Mata duree kanarratti insha Allah waan Rabbi nu laaffisee mee walumaa nu laalla. Ilmi namaa guyyaa qiyaamaa niyyaa isaaniitti irratti kaafaman. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Ilmi namaa wahuma niyyatee irra jiraachaa ture sanarratti akka Rabbiin isa kaasu. Mata duree kana keessatti mee waliin laalla insha Allah. Falqalbu mahallu niyya, onneen namaa tuni, qalbiin namaa tun bootaa namni itti waa niyatu jedhan duuba. Aakhiratti bootaa hisaabaati jedhanii dhageeyse. Bootaa hisaabaati. Bootaa ilmi namaa irraa qormaatamu, irraa qoratamu takka. Ilmi namaa hundinuu niyyaa ifiiti irratti kaafamuudhaaf jiraata. Rabbiin waan isaan niyyachaa turan san irratti isaan kana qorachuudhaaf jiraata ilma namaa kana. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Niyyaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Ilmi namaa guyyaa qiyaamaa niyyuma isaa ta gartee asirratti dalagaa ture kana. Kanarratti akka kaafamuutu nutti himama duuba. Waddaliilu alaa dhaalika, wanni kanarratti bareechee ragaa nuu ta'u. Mee dhageeffadhu. Hadiisa tokkootu ragaa nuu ta'a. Alladhii ukhbira, hadiisa odeeyfame ergamaa Rabbiitirraa alayhi salaatu wassalaam, anna awwala man tus'aru bihimun naar, jalqabni namoota ibiddi isaaniin qabsiifamuudhaaf taa'uu guyyaa qiyaamaa nama sadihii kajeesan. Inni tokko qaari'ul qur'aan, nama qur'aana qara'uu ture, haafiza, nama kitaaba Rabbii qara'u haffazuu baatus qaari'a kitaabaa jechuudha, nama kitaaba kana qara'uu ture. Wal mutasaddiq, tokko ka sadaqatu, waa qabeenya isaatirraa ka waa miskiinaa fi bakkatti kannadhaa jedhan hundattuu kannachuu ture. Wal mujaahid, tokko qabsaawaa karaa Rabbii keessatti qabsaawaa ture jedhan. Fa inna alladhii dayya'a thawaaba a'maalihim, namoonni kun nama waan gaarii dalaguu ture sila. Haa ta'u garuu warra ibiddi hin qabsiifamu jee ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti dubbate. Maaltu galata isaanii silaa galata gurguddaa argachuudhaan male jarri kun? Galata isaanii gurguddaa kana maaltu jalaa balleesse jennee hoggaa laalle, anniyyatul faasida, niyyaa isaanii ta wasakooyte, ta baddeetu galata dalagaa isaanii kana jalaa balleesse. Mee akkamitti kun jalaa balleessite? Allatii ma araaduu bihaa wajha Allah, niyyaa isaanii kanatti waan fokkotaa niyate jarri kun. Niyyaa isaanii kanatti fuula Khaaliqaa ittiin barbaaduudhaaf hin daleene, bal araadul fakhra, ittiin if dhaaduu barbaadan. Quraana ka qara'u kunis ittiin dhaadachuu. Haafiza Quraanaati, nama jabaa akkanaati, aboo abaluun kun nama jaba, nama diini, akkanatti dhaadannaa jechuudha. Maqaan isaa ittiin kaafamee akka ittiin dhaadatu barbaade. Warriyaa argisiifannaa barbaade, niyyaa ikhlaasaatiin dalaguu osoo hin ta'in niyyaa isaa keessatti waan fokkotaa ittiin niyate duuba. Ittiin if dhaaduudhaa fi ittiin agarsiifachuu, galata kana Rabbi biraa barbaaduu osoo hin ta'in makhluuqa biraa barbaaduu waan niyyateef. Fakaana aljazaa'u annahum awwalu man tusaaru bihimun naar. Galanni gaa jalqaba warra ibiddi ittiin qabsiifamuu ta'uu isaaniiti guyyaa qiyaamaa duuba. Yaa ummata keenya, Rabbi nu haa sattaru, nama Rabbi garsiifachuuf waa dalagu Rabbi nu haa godhu, niyyaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedha: Yubaathu kullu abdin alaa maa maata alayhi. Cuftummaan gabrootaatu, gabrichi martinuu wahuma irratti du'e san irratti kaafama. Yoo niyyaa bareedaa qabaate achirratti kan du'u taate achumarratti Rabbiin isa kaasa. Yoo niyyaa fokkotaadhaan niyyaa wasakooytuu qabatee du'es sanumarratti kaasa. Dalagaas wahuma inni qabatee dalagaa ture sanarratti Rabbiin isa kaasa jedhan ilma namaa kana. Hadiisni kun hadiisa sahiiha, hadiisa Muslimi. Gara biraatiin ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedha: Yub'athu nnaasu alaa niyyaatiin, ilmi namaa niyyuma isaaniitirratti irratti kaafamanii, waanuma niyachuu turan sanirratti kaafaman. Abba niyyaan isaa bareedde, abba niyyaan isaa baddee wasakooyte duuba. Waanuma carraaquu ture, dalaguu ture sanirratti ilmi namaa kun kaafamaa jedha. Hadiisni hadiisa sahiiha, Ahmadii odeeyse, Imaamul Albaaniin Sahiihul Jaamii keessatti hadiisa kanaan sahiih je'e. Gara biraatiin hadiisuma Jaabir irraa odeeyfame kana keessatti ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akkana jechaa jira: Yuhsharu nnaasu alaa niyyaatiin, ilmi namaa niyyuma isaaniitirratti kaafamanii je'a bar hadiisa sahiiha kana keessatti. Ilmi namaa niyyaa isaaniitirratti kaafaman. Wahuma niyyachuu ture. Yoo niyyaan tee ikhlaasaan fuula Khaaliqaa barbaaduuf dalaydes achumarratti kaafamta. Yoo niyyaan tee niyyaa faasida, niyyaa badduu taatellee achumarratti kaafamta jedha duuba. Kanaaf inshaa Allah Niyyaa teenya Rabbi nu haa tolchu jenna. Nama niyyaan isaa bareedde Rabbi nu haa godhu. Yoo waan gaarii niyate ilmi namaa akka bareedaadhatti kaafama duuba. Yoo waan gaarii niyate niyyuma isaa gaarii sanirratti kaafama jenneen laalla. Duuba hayyoonni hoggaanii fi dubbatan dubbiin ajaa'iba. Al-khuluudu fil jannati wan naar. Mee maaltu jannata keessa zalaalama akka ta'an nama taasisa? Akkuma san jahannam keessatti illee waan zalaalam ta'an maaltuun nama taasisa jenneen ni ilaalla. Mata duree ajaa'ibaati bar kunis. Ilmi namaa warri Rabbitti amanee deeme niyyaa gaariin jannata keessa zalaalam ta'a jechuudha garra. Warri immoo Rabbi kafree deeme ibidda jahannam keessa zalaalam ta'a jechuudha arku jirra. Maaltu sababaa jahannam keessa zalaalam ta'uutii fi jannata keessa zalaalam ta'uu kana mee maaltu fide jennee haa laallu. Qaala al-Hasan al-Basri, Hasan al-Basriin akkana jedha bar. Innamaa khullida ahlul janna, warri jannataa kun wanni jannata keessa zalaalam godhameef, warri ibiddaatilleen ibidda keessa zalaalam wanni godhameef binniyyaat, niyyaa isaaniitiini. Niyyaan isaanii waan gaarii taatee deemaniif jannata keessa zalaalam ta'e warri jannataa. Niyyaan isaanii waan baddeef warri azaabaa ibidda keessa zalaalam godhame. Gaafiin akkanaa saboo Rabbiin ilma namaa maaliif jahannam keessa zalaalam godha? Kaafirtoonni kuni zamana xiqqaa tokko Rabbi kafran, zamanuma jireenya isaanii tokko Rabbi kafran. Zalaalam kan jedhamu kun bakka kana dhaabbataan qabu silaa. Bakka kana dhaabbataan qabu zamana asirraa keessa dhaabbataan qabne. Zamana bakka kana dhaabbataan qabne tokko Kaafirtoonni zabana xiqqa Rabbii isaanii kafruu turani, silaa adliin zabanuma kufrii isaanii hanga isaan kafran san isaan azzabuun ta'u, maalif dila kana Rabbiin azzabaa? Walima yukhalladul mu'min, maalif zalaalam godhama namni mu'minaa jannata keessatti? Ma'a annahu lam yu'min walam yuxi illaa muddatan mahduuda min azzamaan, zamana xiqqaa tokko jireenya isaanitirraa Namoonni Rabbitti amane jedhamu kun zamana xiqqaa tokko Rabbitti amane. Zamana xiqqaa tokko ajaja Rabbii godhuu ture duuba. Zamanni isaan Rabbii kana gabbaruu turan zamana lakkoofsaan beekamu. Inumaa gariin isaanii gargaraa duratti gargaraa hoggaa lubbuun kokkee geessisan dura waa xiqqoo amaneetuma achumaanuu wayadkhulu fil islaam wa yamuutu wa lam yasjudu lillah, Rabbiif osoo takkaan sujuudin amantii islaamaa seeneetuma faaha kutuutu jira. Namoota osoo takkaa salaata afaan salaatin achumaan kutu jannata keessa zalaalam ka godhamuutu jira. Mee dubbiin kun akkamii jedhamee hoggaa kaafamee laalamu, kaanis zamanuma xiqqaa tokko kafree jahannam keessa zalaalam ta'uun maaliif dhufe hoggaa jedhame, wasababu fi dhaalika, sababaan kana keessatti, anna almu'mina yanwii an yuxi'a Allaha abadaa, namni mu'minaa kuni niyyaa isaatitti tole, niyyaa isaatitti bareede. Niyyaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Qaalii Rabbii godhu, zalaalamittuu hanga jiraatu ajaja Rabbiitiin jiraachuu kana murteeffate namni islaamaa, namni mu'minaa kun. Kanaaf jecha fajuuziya bilkhuluudi, jannata keessa zalaalam godhamuu kanaaf galata galfame. Gaariidha, jannata keessa zalaalam godhamuu kanaaf galata Rabbiin isaaf galche. Kaafirtoonni immoo kaana caaziman wanaawiyan ilkufra abadan, zalaalamittuu kufrii kana keessa jiraachuu kana murteeffate. Gara Khaaliqaaniin deebi'aa osoo hin ta'in kufrii isaa keessa zabana bakka kana zabana jiraatu kana hunda keessattuu kufrumarrattiin jiraadha jechuudha niyyaan isaa. Kanaaf jecha gaa niyyaan isaa kun laalamee fajuuzee biniyyati, niyyaa isaatiin galata galfamee, galatuma niyyaa isaatiin sadarkaa kana isa fide. Kanaaf duuba ummata keenya, niyyaan ni laalamte, niyyaa teenya Rabbi nu haa tolchu. Qaala ta'aala, Rabbiin ni jaa, walaw rudduu la'aadu, silaa taruma takka duniyaan na deebifte jee namni kaafiraa waywaataa jaa bar. Yaa Rabbii kiyya, taruma takka duniyaan silaa na deebifte, mee gaariin dalagadha, jal'ina kana keessaa hin baha jee waywaata duuba. Rabbiin walaw rudduu la'aaduu, silaa akkuma jean kana hadeeffaman taaniillee la'aaduu itti dacha'u taane jea. Ammumatti hin deebinu jedhanii waywaatan malee gara kufrii isaaniitti deebi'an, gara badii isaaniitti deebi'uudhaaf jiraatan silaahuu. Limaan hu'an, waan irraa dhorkaman san hundatti deebi'an. Wa innahum lakaadhibuun, isaan ni kijibanii. Niyyaan isaanii guutuma baddee wasakooytee waan jirtuuf kufrumarra zalaalam akka jiraatan jarri kun niyyata. Kanaaf gaa niyyaa kufrii irraan zalaalam jiraadha jedhanii niyachuun jahannam keessa zalaalam wanni kaafira gooteef kana. Jannata keessaan zalaalam jiraadha jee namni murteeffatuun, ajaja Rabbii godhaatiin jiraadha jee murteeffatuun jannata keessatti akka namni zalaalam ta'u nama gooti. Kanaaf gaa فإن أصبت فمن الله وإن أخطأت فمن نفسي ومن الشيطان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.